Nan teechisu nan deemsisu akka madaa jilbaa waa'een kee maaf taatee hibboo bara dhibbaa. Guyyaan torbanitti torban ji'ootatti ji'oonni waggaatti dabaree wal furee waa'ee dhugaa kee yaada galaanaaf gammoojjii yaadan qaxxaamuree. Haqaa falmachuudhaaf takkaa yoom sodaattee guyyaa hamtuun dhufnaan dachiirraa godaante. Guyyaa dukkanooftu maal guyyaan akkasii gaarreen turaafame gamanaa gamasii. Guyyaa goonni guddaan nu harkaa miliqee fuula Oromootaa imimmaantu dhiqee. Guyyaa sabni Oromoo rifaatuun hadoode akka sa'aaf jabbii mar'atee gadoode. Ati of hin qusanne lubbuu kee takkitti saba keetiif laatte wanta nuti taane silaa jaan argitee dachiirraa godaante. Tokkummaa dhaba keenya sis dhabnee dhugaa keetis dhabne nutoon faffacaane walitti hin qabamne osoo siif maraannu jaalbatte illee dhabne. Barumaan boo'icha imimmaan koo didee jarraa na qooru kan si galaafate hangan addaan baru inni si nyaate sun ana nyaata boru. Kan nama nyaatu nu keessa jira. Waa beelagni goggogu bonatu gogse malee Oromoo ormin cabsu ofii ol cabse malee. Qawween rasaasa hin qabne hamma ulee qobbooti. Sabni tokkummaan qabne hamma nama tokkooti. Waa nyaata fi miti bari ilkaan hin dhabe ilkaan asii miti bari ergaa dabe bakki sabni keenya kaleetti cabe minilikii kaasee hanga har'aatitti keenyumatu keenya diina jalatti qabee ofumaa walirree ofumaa wal cirree diinaaf baafni turree. Maleyaa lammii tokkummaa dhabuu namarra abbisu. Wal qoqqoodinsi keenya hundee jabeeffatee gootota qaqqaaliin nurraa galaafate. Goota geerarsa isaan halagaa cagadu akka abboota isaa dhiichisee ragadu. Goota dhara balfee haqa isaa falmatu akka abboota isaa geeraree aadatu. Of jidduu dhadhamne biyyoota hammaatu. Yajoollee banneen rakaa. Yajoollee banneen rakaa gurra baaganneen rakaa. Eeyyeen gurra baagganne kan du'een awwaallanne lollee gumaan baafanne. Ilmaan haadha takkaa gargar faffacaatee walii galuu dadhabnee dubbiin kee siibboo taate. Yajoollee banneen rakaa. Yajoollee banneen rakaa gurra baaganneen rakaa. Eeyyeen gurra baagganne barri fuggisoo taate osoo nuti wal nyaannu faannoon daangaa darbite morma ijoollee Oromoo murtee ittiin sirbite. Dubbiin keenya hibboo deebiin qabne taate maal mallisaa baratuu fuggisoo ta'e bara daran rakkisaa. Baratuu darbuu diide ofiin gungumaa deema. Bara dhugaan jallate bara dharri furdate bara haqni qallate bara fayyaan okkolee bara naafni dhaabbate bara sobni ol ka'ee barcuma yaabbate abbaan biyyaa salphatee bara kabajaan kufe harkaa farma osoo jennu morma muraan dhufe. Addunyaa dharti mootee dhugaa yeroof qallattus hinaftu haqni kee tutturtus bubbultus ilaame. Inni dhugaa awwaalte kan goota galaafatte silas maalin jedha kan waamte siin awwaatiin kan dhalchite guddatiin kan facaafte siin margin. Lolee gumaa baasuuf anuu humna dhabe waaqa uummattan hima harka koo ol qabee. Barri fuggisoo taatee taatus bara jallootaa yaa waaqa uuman gatiin dhiiga qulqullootaa. Yaa waaqa uuman gatiin dhiiga qulqullootaa. Goonna qaffalmatu goonni biyyaaf kufu egaa adda baanee deebi'ee hin dhufu garuu kaayyoon isaa gonkumaa hin kufu. Daandiin bilisummaa dheeraaf walxaxaadha yoom ta'e laayyoo. Warri ofii dhabamtanii asiin geessan kaayyoo. Waa'ee keessan ibsuuf anjechootan qabu anaa nyaatu wayyoo. Qonnaan bulaaf daldalaa barsiisaaf barataa nurraa cabsuuf jecha waanjoo gabroonfataa osoo falmitanii saba Oromoof jecha kanneen fudhattanis hidhaa fi ajjeechaa lubbuun gumaachitan uummata keessaniif seenan si yaadata gootummaa keessaniif. Jaallan qabsoof kuftan leellistoonni qomoo isin mararfanna yoomuu sabna Oromoo. Faajji keessan kaafna yoomuu lafan keenyu dhaloota dhaalchifna cal jennee hin teenyu onnee keenya keessaa sinaquu hin dandeenyu. Saba Oromoof jecha qabsootti duultanii kanneen wareegamtan dura of buuftanii bara baraan jiraattu yoomuu hin duutanii. Jirra otoo hin dhabiin meelchamne otoo hin cabiin okkollus kunoo har'a geenyeerra. Jaalleewwan Oromoo gootawwan kaleessaa warri lubbuu isaanii biyyaaf godhan aarsaa waan isaan dubbatan dhaamsa isaanii keessaa. Oromoo hadaraa waan isinii dhaamnu walii keenya malee fira biraan qabnu. Daandii keenya irraa qoree bubuqqisaa of duuban laalina furga'aa bubbisaa waan jalqabnee dhiisne ifatti mul'isaa. Nurra tarkaanfadhaa nu godhaa riqicha tokkummaa keessan cimsaa qabsoo irratti cichaa.
Haqaaf falmachuudhaaf lubbuun hin sodaanne tokkummaa Oromoo osoo jaan hin argin dachiirraa godaanne nuti sin jaalanne caalchisnee ofirraa yoo sin tokko taatan nuti hin duune jirra jedhanii dhaammatan gootonni nu duraa yeroo keessa baatu hafuurri xumuraa Oromoo maarree nutoo kana goonee jirra.